ካላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ ኢማሙ ሸፈዓ የሚሆንሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ ኢማሙ ሸለመው ያኔ ጭንቅ ሰዓት ካላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ። Godha share godhaafi suuraa abduu isinii kaa'u. Yaani nama beektu moo la dura nama beektu moo akkanumatti cal'istee? Maaltu beeka? Warra miidiyaa kana maaltu beeka? Miidiyaarraa wal barre, miidiyaarraan akka obboleetti wal barre si galtee dhimma biraa osoo hin taane akka obboleetti wal barre jechuudha. Ol barte osoo. Kanaafin yaa wallahi abdii share itti godhi fidi abdii bilbilee kana sagalee si dhageessuu danda'a jechuudha. Birri baala keessaa birri ittiin argamu quba qabdaatillee jechuudha. Gaafa illee situ na sossobeefi hojiin arganne koo hojii argas malee caalaa baay'ee tana jirta. Takka irraa kafan takka dammoo wallahi irraa gadi bu'u. Wallahi lazim irraa gadi bu'u caala. Irraa gadi bu'u share itti godhii fidi birri ittiin qad godhee naa ergu okkaantii irratti ergeera jaala manaa isa irratti jechuudha. Qad godhee birri ittiin naa ergi wallahi irraa gadi bu'u. Sumayyaa barri sumayyaa miskiin ho'i jedhanii isin. Hai. Bara kushiin arabaa kan dalageeti gaafsa rakkadhee rakkadhee. Maal namni Sumayyaan miskiin Wallahi kijibu. jedhee nama maramsitee maal Wallahi nama tuqwan. Wallahi lazim. Akbar galatoomaa. Amma itti bilbiliiti dhageeffadhu itti bilbiliiti fidi birriiti yaa bilbila daayireetti gisa shanii walitti bilbileen kaasuudha jechuudha. Maal birrii nama hatanii hin miliquun maal sanyii isa to'anni akkasii wallahi lazim takka ijoolleen baay'ee walitti buutee irraa kafalu birrii jechuudha. Keessattuu ijoolleen Dubaayii tanaa jechuudha. Warra torbanitti fuudhee jaartii ofii torbanitti jibbu jechuudha. Sumi akkasumatti isaan karra banaa karra banaa. Ayyee. Himeeraan. Takka irraa kafaluu takka dammoo walitti walaa walannee gayyaara jechuudha. Dhugaa wallahi lazim sume maaltu jira. Wanni jiru dhageeffadhu mirma. Wanni fedhan abdii baane tokko fi jalaa buutee afaan haaraa bulu. Beekami birriin irraa liqeeffatee birrii waggaa tokko wanni waggaa tokko bira geetteerti birriinti. Yookaan sarrii godhadha jedha qabaa dhiifama sumayyaa buleetti tiyanaa jedhee ture jechuudha. Yoo ina ajandaa hin godhatinii kan jettan taate suuraa of duuba kan wallahi suuraa isinii ka'a ummi suuraa gad darbee wallahi suuraa isinii ka'a birrii ta'e akkatti godhee takka biyya naa ergu takka yoo na argin as keessaa butee ta'e wallahi abdii baaneeti meerama abdii baaneen beektanii takka irraa kafala takka birrii ta'e akkatti godhee naa ergu indi qalbii hin jiru bara ishiin araba akkatti dhaabbatee dalagee. Abdii warraachiti. Maal isa beeka warra baaneeti. Ani beeka nama rakkatu kana yaani garaa lafaaf si galte garaa laafatti dha namni rakkadhe jennaan wallahi lazim waan fedhe yoo qabaadhe biraan taru. Caala dara jirta itti bilbili hiriyaa keetiin itti bilbili birrii ta'e naa ergu takka hin kennu jira jennaan ishii sagalee isin dhageessu dandaasa jira waasaapir. Ayi. Gaaf sabbootanii gochitanii irraa fuutanii bar birrii xiyyan beektame. Suma yaa rabbii jedhii maal jedhii jettanii jechuudha yoo qabaatte minaamin jettanii. Isin qofa birrii bakka deemtan maal hin dalagattanii maal liqeeffattan birrii namarra? Nama meeqa irraa liqeeffatee amma namni meeqa birrii bootu jira jechuudha. Miikeel Aziza Arsi. Si kenneera mul'eetar. Abbaa barbaadde bulookii godhe amma. Kan godhaati Jala deemee afaan ba'a. Amshi jettanaaf hin yaalsimeeti. Walaa ladeen gubbadhe. Qad gootanii qad gootee jechuudha dhageeffadhu. Qad gootee jechuudha. Qad gootee yoo caala abdii birrii seera naaf fuudhin jechuudha. Wallaahi laazim hin dhiisu. Ajandaa isa godhadha bakka deemetti jechuudha. As keessa illee qabsiisuu qabsiisee nama galchuu danda'u si galtee soqonni takkatti wallaahi isa qabsiisee biyya galchuu danda'an. Beekama Dubaayii kana waan jira waan ta'e waan jiru jechuudha. Dafi suuraa isa duba kafa muummichi firoo bichaa gabbaasu gabbaa isinatti ergannaa jalaa qabe isaan fadhe. Isii gabbaafnan suuraa isinii kaa wallahi lazim suuraa isinii kaa mootummaa kan waan argaa namaa hin qabne wallahi lazim nama jedhee qaabsa itti kenne jechuudha. Qatu godhee jechuudha. Mee amma anuyyuu laala. Sume mee amma anuyyuu laala duuba kaay. Wallahi lazim bar maashaallah nama masgiida nama salaata qofa fakkaatanii kaan inni abdii baay'ee ijoolleen hin beekne hin beekta meera maatis. Deebii dammoo zaaratti illee share godhi ishi kun isinii kaa suuraa isaa wallahi laazim isinii kaaya. Isinii kaa. Dafa largantummaa jedha ijoolleen baay'ee takka biriitii naa kafalu takka dammoo biriitii irra naa fuudha warri Dubaayii kana keessa jirtan. Hin kaa qoy. Inni kana ala kan argite akka nama salaatu jechuudha wanni silaa harkatti qotee daawwataa bara. Birri ijoollee meeqarraa fuudhee. Dhiiratti jechuudha. Dhiirti dalagatti bar. Birri namaa liqeeffattee birri namaatiin hin fuutu. Wallahi laazim. Dhugaa bar. Yaasmin wallahi laazim na gorsiise. Na gorsiise. Oomishni biroo taakkitti na qobsaa Amma qaba. fitee fuudhu. Wallahi. Laal. Ni bareeda mucaan. Maal bar jaartii qaba bar. Wallahi lazim haadha manaa qaba. Haadha manaa qaba bar. Haadha manaa qaba. Mucayyoo fuudhee jechuudha. Asii ni kaa. Torba takkitti fuudhee beela ijoolleen Dubaayii kanaa jechuudha. Ijoollee dhiiraa jechuudha. Wanni akka dhiiratti dalagattee gabbaatee wanni jettu birrii dhalaatiin jiraatani. Sii galtee. Angaa sana obboleettii ta'e jennaan namni obboleettii yoo jedhama akka garaa naaneffata sii galtee. Gara laafetti gara laafettiidha. Dhugaa isin jedhama. Ijoolleen maali birriitiin akka kana. Rabbi wallaahi lazim. Dafi caalaa tana jirta daddafi harkaan dafi wallahi lazim amma tana na amma tana jechuudha amma tana yoo naan bilbileen ani bakka ajandaa fi isuma jechuudha torbee kana keessa walitti walaa gayyaana hayi wallahi lazim jala kan baay'ee isin taasisanii wallahi in kolfitaa deemtee wallahi lazim Rabbi wallahi dhugaadha bar. Anta wata Hussein namni firoo si baasa ishee tana takkitti qofa wanni jedhu si baasa dhugaa. Gaafa. Qalbiin hin jiru na biraan. Tanallee shabakaan muudhaa jira. Shabaka iyyuu sirreeffattee qabdu. Dafa dafa namni isin beektan isa beektan jechuudha dhageeffadha. Mucaa warra baadhetti dhugaa. Ganda sana irra wani jira. Dafa! Ummit firoo shabakaan qabeera waayif hin qabdu. Waayif hin qabdu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami soddaa? Akkam nagaa fayyaadha? Jirta akkami naguma? Jira firoo saddaan keessan. Isin soddummaa mana kaddansa? Yoom isin kaanne soddummaa isin hin kaanne dafi dura waan gabbaraa qopheessi gabbara. Galateen na qalbiin hin jiru akkanatti hin Kunola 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 kitaabni keessan gabbaruma yaa akhi kitaaba gabbaraa kanarraa cufaa kammani way nama wal jaalatee fuudhaa nama gabbara qabu wal fuudhaa. Hin jiru. Laala intala yoo gabbara waratan sirritti. Laa jechuun gabbara kalaas ayyee dirqama gabbarri bara gabbarri sanuu yoo jiraate jechuun abdii abshiirii takka sirraa dhabee maal tanaa baga dhuftee osmeerra guyyaan har'a guyyaa akhiraati. Rakkadhee bara hubadhu. Sulees yaa Rabbi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Us amma ani kun ilma Oromooti dirqama gabbaraa jecha dhabuun qaba. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ummata namatti laajaa jira. Yeroon obboleeyyanii irratti viidiyoon dalaginni harma tokko hodhanii guddatanii birgan. Yaa akhi an kitaaba kanaa kan dhaqu garaan nan danda'u manni ni naafa kisa akkasi firoo jarki. Wallaahi hanga isaan wal jaalatan addunyaa tanarra namni takka wal hin jaalatu firoo fi seenan. Waan firoon keessan na godhe moo guyyaa meeqa osoo waan nyaatin hin taa'e suuraa sana argee. Subhaanallah. Jirta qashti. Ummata Laa jechuun ni jiraami namni ammaan tanaa fira obboleessa jechaatuma wal galaafata. Na galaafate haa durriyyeen kun. Ummata tap tap godhaa mee nama 200 waasisanii tap tap hin godhan. Nuyi nu qabeeynu obboleessa amma jarri lamaan obboleessa jechuun akkuma obboleessatitti caala. Jarri garaa tokko haa dhalatuu dhaban malee jarri akka obboleeyyaniititti wal ilaalanii deebi'ee harmaa tokko hodhanii guddatanii. Ayyi abaaboon san maali? Bara abaaboon san guyyaa meeqa hirriba na kutte? Uummata ispinchaanagii naa banaa. Abaaboon Tajilbifatee olii kannan san maali ayyee? obbolummaati. Obbolummaa abaaboo olii kan jira. Maal osoo demee? Osoo argu maal osoo demee? Obbolummaati. Ma. Dhiisi kaa walla. Dhiisi. Wanni gubadhe. Saara. Uummata taaptaabii naa godhaa maali? Miti hin dhaarin hin sodda. Teetumaa. Ishi. Akkan hojii mi abshirru hojiitu mana jajjabeessu. Jira wallaa alhamdu. Ummata maaltu isin kofalchiise? Baraan gubadhee bar ummata bara Suudiin Kaayiroo na fakkaattee bar suuraa san gisee argirraa torbaan tokko yaadu nan godhu nyaata. Amma nan gubadhu jiru anumaaf beeka. Isin garuu ni qoosaa jala teessan. Eessa isa kun? Isin mee taap taap isin godha taap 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 Hin taap. dhaarin hin dhaarin obboleeyyani. Ishi ifuman jajjabeessa yemee. Tagaraa malee. Laala. Qanii dhufte agartee si bakka. Ayyee. Anu hin dandeenye haadha. Ati xinnoo fakkaattaa nama haftee. Jara na bara nama guddaadha. Isin maal isin uummata warra jalaa kun bee jaalaltii namarraa nama qabdu dhumatti. Akkamitti seenaa jaalattiin taloo daa'ima maal godhuu deemta? Maal isin jechuun maal jechuun jaalalti fala gooyitaati bara. Garuu dhugumatti gisee seenaan guddattutti birati dulloomte. Uff, amma maan tanaa malee na cabsin kaakiratte. Anuu wanni tu yaadala taate. Dhuguma siin jedhaa biroo harri. Barbaaraan dhuguman jaaladhe. Si dhugatti wanni tun na yaachifte garuu. Dhuguma Ana umriin jaaladhe. kiyya amata 20, isiin amata 3, gaafa isiin amata 15 geessee yeroo geessetti ana amata 35. Khalaas. Dulloome wantaa ta'uu hin danda'u. Mushkilaa baadeen. Ni ummata amma isin taaftaa sirri godha. Waa'een xiyyaa turan nuun adeemte. Intala teenya jaarsatti hin yoosifna amma. Isin lakki naa yaadne jaarsummaa isii qofaaf yaaddanii. Ani faraqesiitiin jaarsomee bara. Yaa Rabbii kiyyaa. Laa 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 laa. Yaada mallaas. Gaabbina jirra noo. Ummata dhugumaa. Hai. Yaa moome honola. Eessa jirtaati? An Suudi Arabiyaan jira. Waan nuti maalitti kiyyaan kaase. Amma Suudi Arabiyaa keessa dubaran hin dhabdee amma karaa Kaayiroo kana hawaa jirtaati. Kaayiroo biyya jaalalaa jenna. Fadhii malee dhagee barana walaa akkanan taan seene haa gubadhe. Nama afaan hin beekne jaaladhe. Maa qofal? Wayyoo wayyoo. Warri komantii kunis na kolfisee firoon seenaan jaartii firoo jedhan. Obboleeyya wallaahi dhuguma isa. Antanaan na gubaa bar wanni hirriba na kutee umma firaa ol tanaa bar yaa boo suuraa san gaafa ilaalee naa kiyee huqqina eegale kun ola. Nyaanni natti hin goru. Rabbi jaalala akkanaa isiniif haa kennu akka jaalala akka firoof seenaa kana. Xiyyatu maali koppiidha? Fagoo jirtaa gaganii dhuftuuti firoon haa eegu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Firoon durri jedhaa taa'e. Wal fakkaatani mee eessa wal fakkaan wal fakkaattan jedhan. Bannaa fi seena baananii bara guddaa fi seena wal fakkaatan naan jaa uummanni kun. Gurraacha. Mee sirri nu laali, sirriitti akka nu laali. Wal fakkaannu. Soddatti baatee. Wal fakkaattan. Anis diimaadha barbaadu keessa jira malee. Silaa diasporaa ta'e diimuma. Amma si badoo dhuftee si hojii eeduufi. Inshaallah. Fikiriidha maal gooti jaalattee di dirqama harka keessan kan nasiisatti. Seenaa anu jaalattee jennaan jaaladhee jettee berisiillee. Eega ammaan tanaa akkuma ajaja warraa dhaga'uu dhiisu jirti jaani. Yaa saatir yaa rabbii kee nu qajeelche intalateen. Jaran aslii maaliif waamtan? Hadaraa aslii irratti waamee maa? Amma gisee soddaan dhufe miira keessan galachuun ni sassaalaa soddaa sharra sheer gootanii soddaan itti waamina. Urme firaaruu zigaa liiduutti hin jira. Seenati maal jechuun kan? Kana yoo taphannee baanaa sodaatiin anuu sodaadhe soddaa kenna soddaani soda jedhani. Soddummaa dhakaatu jirtanii har. Namni biraa namni. Jaran ispichaaleen tanaa baname immoo. Si nama 300 las tetteessanii ispichaaleen kinaa banne maali? Abaaboo bafurnaa kan nama. Galatoomaa wallah. Gurbaa 500,000 yoo qabaatte 500,000 uummata jechuu kana. An naggadaaf hin deemu bara. Yaa warra komentii kanaa yallaa. Warra warra komentii nu gubee bara. Riim Riim dhuftee. Galatooma. Ati asliitii uummata warrummaan ati asliitii jettan kun ammoo. Afaan na qabu yaatan afaan na qabu yaatan malee isin takka bu'aa naan qabdan yoo sodaattaa. Siboogis lama namoof deemtu rummaa faraamu. Yoo olii waliin na hodhu. Taap godhamee uummata taap godha. Seenati maali wasabuun maal barbaachisa? Aan akka kaanitti gubadde nama afaan hin beekne wajji. Mee isin warri suleeti maal jettan kun mee ifirra dhaabaa laala mee ifirra dhaabaadhaati nama afaan hin beekne tokko jaaladha nama isin hin beekne nama sila amma seeraan dhuftee sun hin jeenaan jette. Ni fayya. Garuu ammoo amma haala kana jechuun jaalala kara tokko nama miti dhugaa. Seenatti. Amiin. Fatiyye. Ishi. Atummaan asli fakkaattaa. Bilaash waliin fakkaannu barsa dara. Yaa komentii. Komentii. Taap godhaa jallisaa. Ilmoo baabaa akkamitti fuudhan isaan jaaragaadha. Oyyoo oyyoo. Ummu Firaa'oon ati amaanaa jabeessi hadaraa. Amshir amshir. Seenatti. Waan takka hin taatu. An uummata bar fadheetiin miti bara uummata anuuf ittiin kaanfadha bara seegoon isin galuu qabdu atiin kaanfattuu daa'ima akkamitti jaattonni jettan kun an amma mataa hiyyaaf ittiin kaanfadha maaliif jee if goggodeetii miti garuu dirqama malee jaalatti sun fala goitaa jee baana sanii amma dhugaa natti malee beekaa if goggodeetu jiru. Ollaa miti ummata. Ni jirta onnitoo walakka. Mee taaptaabii godha Allahu akbar. Warra saddaatiin kis lama waamuu qaba. Oh. Dhuguma seenaa jaalatee bir mucaa. Ati dhugaa sitti hin fakkaattu mi amma? Warri dhugumaa jetta. Laa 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 laa. Mustahiil hin fakkaatu. Oh. Mee wallahi jedhee dhuguma ummata wallahi jedhee maal anumarraa dhugaadha. Maaliif yaa warra komentii? Bakka soddaa deemi guyyaa biraa walitti deebinaa soddaan soda jedhani. Ishi galatoon. Kaba barruu guddatu waan ofii kiyyahu wajjin gallaafa zaariin homaan dubbatu wajjin gallaafa zaariin homaan dubbatu. Dimbilaalii xiyyaa gada basaasaa xiyyaarri keessa maree gada gadeedoo xiyyaarri keessa maree. Waa dhufiitii yawoo antaa biraan beeku ergasii wal baree antaa biraan beeku ergasii wal baree. Waan ofii kiyyahu gadab gadeedoo gadamsi dheeduu didee gadab gadeedoo gadamsi dheeduu didee. Waan ofii kiyyahu kiyya gara ammaa qurxiina beekuu didee tumaan dirraa tumaanii nan baasa sirraa. Dimbilaalii xiyyaa arooressaannuhu ijaaranii maadabii arooressaannuhu ijaaranii maadabii. Waan ofiitii afoo isiin aloolaa isiin ontee gadabii ani aloolaa isiin ontee gadabii. Waan ofiitii sabbuu mataa dhoofte akka wiixaatitti sabbuu mataa dhoofte akka wiixaatitti. Waan ofii kiyya beellamtu beellaa miisitti boo'ee lakkii beellamtu beellaa miisitti boo'ee lakkii. Tana sagalee qixeessa turan oolu. Ijoollee baalee anaa dhufuu dhuftanii ijoollee baalee anaa dhufuu dhuftanii. Waan ofiitii afoo mormaale leephii sooshaa mizaan cuftanii mormaale leephii sooshaa mizaan cuftanii. Waan ofii kiyya asii gallaalaa timirti beetiin banaa asii gallaalaa timirti beetiin banaa. Waan ofii kiyya jaalalti deemtee idaanu gootii ganaa jaalalti deemtee idaanu gootii ganaa. Yaa galaanaati yaa abba karooti yaa abba keen dagalee abba karooti yaa abba keen dagalee. Yaa nufeetii aboo yaada biraan kahabuu yaada keessa malee qaamaan fayyaa kahabaa yaada keessa malee. Waan ofiitti simbirri nyaattu cifillikii barbaree simbirri nyaattu cifillikii barbaree. Waan ofiitti ani kaleessa oduu takka dhaga'ee ana mitiisi tuusisinee jammaree. Dimbilaalii xiyyaa yaada balooki yaada balee daabalee yaada balooti yaada balee daabalee. Dimbilaalii xiyyaa si'uu qabaa boora hin funaani waree si'uu qabaa boora hin funaani waree. Waan ofiitti akkanan baatu gara ilaaltu karraa akkanan baatu gara ilaaltu karraa. Waan ofii kiyya si bira oola akka mukoomne narraa si bira oola akka mukoomne narraa. Dimbilaalaa xiyyaa Oromiyaan teenna baaliyoon xiyyaa Oromiyaan teenna baaliyoon xiyyaa. Waan ofiitii afoo bulloo bareedduuf monaalizaatii afoo boora bareedaa monaalizaatii afoo. Waan ofii kiyya loowwan kaloo dheedanii kaloo hasanii loowwan kaloo dheedanii kaloo hasanii. Waan ofii kiyya nu ollaluu na ganda keessa sanii nu ollaluu na ganda keessa sanii. Dimbilaalii xiyyaa warra baddaa warra macaatuu lamaa warra baddaa warra macaatuu lamaa. Waan ofiitii afoo daddaafi kootu aduu guyyaa beellamaa sanbaata kootu aduu guyyaa beellamaa. Waan ofiitti sadiin ilaala ebada kaasara sadiin ilaala ebada kaasara. Waan ofii kiyya bibittiin dhoofte ebada jaalala bibittiin dhoofte ebada jaalala. Waan ofiitii afoo hin dubbadhu jumaan si ilaalaa malee hin dubbadhu jumaan si ilaalaa malee. Yaa galaaniiti yaa jaalaltiin jaartuu namaatu jaara malee, jaalaltiin jaartuu namaatu jaara malee. Eewaan ofii kiyya ohoo jaldooyin okkoo luca buciisa malee, jaldooyin okkoo luca buciisa malee. Eewaan ofii kiyya ohoo ayya gutooffee dhudha budhiisa malee, ayya gutooffee dhudha budhiisa malee. Dimbilaaliiti yaa zaalli gubbaa gaa halla waayita haamaa bonaa, zaalli gubbaa gaa halla waayita haamaa bonaa. Waan ofiitii yafoo askoolo laadduufu akka bishaan togonaa, askoolo laadduufu akka bishaan togonaa. Eewaan ofiitii ohoo togona togo ona halagaan caccabee, togona togo ona halagaan caccabee. Eewaan ofii kiyya ohoo bosona bosona angaraa dadhabee, bosona bosona angaraa dadhabee. Yaa galaaniiti yaa togoona togo hona kaaturii baasu hoo, togoona togo hona kaaturii baasu hoo. Waan ofiitii yafoo roobeen jirraa waa handimmuun fotoo kaasu hoo, roobeen jirraa waa handimmeen fotoo kaasu hoo. Eewaan ofii kiyya ohoo. Tajarraa feetu eenyu? Siifan. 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 Sagalee jara kanaatiin hin jettame, siifan irra kaa'e takkitti. Jijjiiradhu taphadha. Jijjiiraa sagalee. Rakkoon qabu ko isaatiinis. Eshi kama tole irra kaa'e. Taap godhaa, taap godhaa, kuuwwan taap godhaa. Waan ofii kiyya hoo eegaa ijaartee ilaala baasii wattee, eegaa ijaartee ilaala baasii wattee. Waan ofii kiyya hoo muusaa babaa kee naatti hammaattee gottee, muusaa babaa kee naatti hammaattee gottee. Dimbilaaliiti yaa tolchii ijaarii hiiraree kisee manni kee, tolchii ijaarii hiiraree kisee manni kee. Waan ofiitii yafoo dhuftee nallaaltuu fuuna hookkisee yaanni kee, dhuftee nallaaltuu fuuna hookkisee yaanni kee. Waan ofii kiyya hoo baalee fagoo yoo adda dhiyaatte malee, baalee fagoo yoo adda dhiyaatte malee. Waan ofii kiyya hoo hadhaan galtuu yoo biyyeen na nyaatte malee, hadhaan galtuu yoo biyyeen na nyaatte malee. Yaa galaaniiti yaa holoota baalee taabdu keenaariyoo, holoota baalee taabdu keenaariyoo. Waan ofiitii yafoo si fuudhadhee gaala birraan bari'oo, sima wajjin gaala birraan bari'oo. Waan ofii kiyya hoo guutii fideefaa saariin shatteen natumaa, guutii fideefaa saariin shatteen natumaa. Waan ofii kiyya hoo muusaa babaanaatu waan kan kee gongumaa, muusaa babaanaatu waan kan kee gongumaa. Yaa galaaniiti yaa roobiin bayaahi kashaa kataalleen bayoo, roobee bayaahi kashaa kataalleen gahoo. Yaa galaanaati yaa jammaari naan jee dhayyoo maqaa kee dhayyoo, jammaari naan jee dhayyoo maqaa kee dhayyoo. Waan ofii kiyya hoo Dalloo manaa jira manni gaadaa qabu, dalloo manaa jira manni gaadaa qabu. Waan ofii kiyya hoo uffata laaliin uffanni faayidaan qabu, uffata laaliin uffanni faayidaan qabu. Dimbilaaliiti yaa bunni dalloo yoo hoonaa babaa baase hoo, bunni dalloo yoo hoonaa babaa baase hoo. Yaa galaaniiti yaa kiyyaa garraanaa maneenayii kaase hoo, kiyyaa garraanaa maneenayii kaase hoo. Maamusii dhumatti jedhanii namni na sodaachisaa jira jedhana. Yaa Rabbi dhugaas. Shamarrantu si baay'atee. Baay'ee namatti toltan dhugaa Rabbi dubbachuuf. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo na dhaqqaba. Ulfaadha abo, ulfaadha, ijoollee sirfoo mandoo, wallaahi billah abbaa. Yaa amma barra laali, carraa kana fayyadamtanii maal aadaa keessan beeksisuu jirtanii jechiin aadaa keenya warri. Waaw. Dhugaa Rabbii baay'ee namatti tola. Hin beekanii beektaa ijoollee like ganna 20, 30 keessa jiran malee, kana ijoollee agartee ijoollee naannoo baadiyyaa guddattee aramaa uumaama jedhantu waan kanaan duri wallahi kaaboo ture, aramsiisaa ture beektee. Natti tola. Maganii. Ijoollee akkana faarfattu dhugaa ana malee aramsiisu laalaadhaan gidduma deemaati beekta, maaliifi sagalee yookaan humna ta'aaf jechuun sun agartee. Baay'ee bareeda, itti jabaadhaa, keessattuu Maamudii fi Sabboontuu Arsii wallahi baay'ee namatti. Itti nu deebi'a, itti nu deebi'a. Ijaarana laala, harkaanillee waa ittadha, ijoollee tana. Harkaanillee waa ittadha, haamilee ta'aa fi tap tap godhaa, namatti tola, entertain ta'aa jira. Jeneraal, yeroo tokko dhaamsa dabarfadha uummata kana hundattuu. Sirba tokko dalagee jira, akkuma ta'e ta'ee sirba tokko dalagee jira, sirba aadaa kennaa, sirba aadaa Sikkoo Mandoo bifa haarawaan dalagee. YouTubeii sin qabu waan ta'eef TikTokii kana follow naa godhadhee sirba maxxansa, mallaqa illee irraan barbaadu. Akkasumas ammoo YouTubeii Jamaal Godii irratti maxxansaa, subscribe godhaa. YouTubeii Jamaal Godii dhaqaatii subscribe godhaa. TikTokii kanallee asumaan follow naa godhaa. Waan biraa isin irraan barbaadu, isin jaaladha, isin kabajaa. Tatanarraa hafte ammootu Sabboontu sagalee jijjiirii fi taphadhu uummata xiqqoo. Sagalee jijjiiraa irra kaaya Sabboontuuf Muhammad. Amma ilaalaa, tap godhaa. Ijoolleen tun leenca, isin entertain godhaa jirtanii, harkaan waa itti hittadha warri qabdan. Sagalee an sirbutti na wajjin, sagalee an sirbutti na wajjin sirbi Baamudi yoo dandeette, sirba Umar Suleeman keessa sagalee isaatti fayyadamee sagalee tokko sirba. Ayyee. Sagalee isaatti yoo dandeette na faanaa sirbi. Eegal, eegaliti. Ashukuti kiya shukuti kiya ashukuti kiya shukuti kiya ashukuti kiya shukuti kiya ho, nafasi kayande mukoba kiya, nafasi kayande mukoba kiya, nafasi kayande mukoba kiya ho. Mahmud eessa kutte? Mahmud eessa kutte? Koddebi. Hai Baamudii kiyya si magaafadha, hai Baamudii kiyya si magaafadha, si komandooti si majaaladha, si komandooti si majaaladha, si komandooti si majaaladha, si komandooti si majaaladha. Hai kooti kiyya malee kootu, hai kooti anti malee kootu, hai kooti anti malee kootu. Mahmud si ergeera. Moderator een. No, moderator kenna, moderator. No, moderator qoy sii kenna, moderator hoo barbaachisaa ta'e. Na darbanii. Na darbanii bar, na darban. Guys, dhaaba waan akkasii, anni moderator sii kenna qoy. Namni si buusuu hin danda'u. Irra kaaya, irra kaayi, irra kaayi, moderator sii kenna. Sabboontu jedhi. Ila sagalee tanaan taphadhu. Magaalee tiyyaa muka bunaa yaamu, muka bunaa gurguraa, muka bunaa yaamu, muka bunaa gurguraa. Magaalee tiyyaa na dura deemiiku, ullee afaan bulbulaa, na dura deemiiku, ullee afaan bulbulaa. Magaalaa kiyyaa magaalaa lookoomaa gaala lookkiisa'oo, magaalaa lookoomaa gaala lookkiisa'oo, magaalaa kiyyaa natti rareessaami tiina boochiisa'oo, natti rareessaami tiina boochiisa'oo. Dimbilaalii tiyyaa ilillisoo yaabi ijaana daabbii garraa, ilillisoo yaabi ijaana daabbii garraa. Waan ofiitii yoo ati nariifatta ansi baanee dharraa, ati nariifatta ansi baanee dharraa. Waan ofii kiyya hoo shamisa booraasha miisa diimtuu jalaa, shamisa booraasha miisa diimtuu jalaa, magaalaa kiyyaa michisi dhooftiiga jeedhi biiftuu jalaa, michisi dhooftiiga jeedhi biiftuu jalaa. Waan ofiitii yoo kumbu kumbuu yaaku mbooda kaaboorranii, kumbu kumbuu yaaku mbooda kaaboorranii. Magaalee tiyyaa kumbul jedhaa kootu sababa loowwanii, kumbul jedhaa kootu sababa loowwanii. Magaalaa kiyyaa horisuun kennaaka baabarroo guddatu horisuun kennaaka baabarroo guddatu. Waan ofii kiyya oo beenan gallaa beena naangalii baaletti beenan gallaa beena naangalii baaletti. Magaalaa kiyyaa beena fudhuu naanga Liibiyaa keetitti beena fudhuu naanga Liibiyaa keetitti. Waan ofiitii yahoo manan qabduu laaga har'aa galtii daakiyyee manan qabduu laaga har'aa galtii daakiyyee. Galaanii tiyyaa obsan qabuu obsa naa tahii shaagiyyee obsan qabuu obsa naa tahii shaagiyyee. Magaalaa kiyyaa anzawiyaatiyya qaalamaan akkaree anzawiyaatiyya. Baalee gololchaa galchi nama tokko jalaa buusi baalee gololchaa. Motora laal ijoollee motora natti himala. Baa'een galchi jette. Baalee gololchaa Abduusee miira keessaa biyya alaa Abduusee. Eesh baalee gololchaa erga Kote. Itti kaaya isin itti jedha. Jara keenya harkaanillee waa ittataa kaa ijoollee tanaaf. Intarteen isin godhaaran gammachiisaan fooloo godhaani. Abduusee irraa qurxummii naa fuudhi Doktor Abduusee irraa. Irraa si fuudha hin kennu. Badama meekiyya siima jaaladha'oo badama meekiyya siima jaaladha'oo magaalaa kiyyaa si komandootiya siima gaafadha'oo si komandootiya siima gaafadha'oo. Yaa galaanii tiyyaa abbaan jifaarroo piilee gamaa kaachisee abbaan jifaarroo piilee gamaa kaachisee. Waan ofiitii yahoo osoo si eeguu horii midhaan nyaachisee osoo si eeguu horii midhaan nyaachisee. Baalee gololchaa kun lakkoofsa. Akkatti Baalee gololchaa lakkoofsa tokko barreessisii soqaara. qabatu akkatti kaachisu kaachiseen qabatu magaalaa kiyyaa namni biyyaa baay'ee kokkolfeen taphatu namni biyyaa baay'ee kokkolfeen taphatu. Bimbidaarii tiyyaa dhamansa kaallaa kukkutee miree dheedahoo dhamansa kaallaa kukkutee miree dheedahoo. Waan ofiitii yahoo wala garee teenna rabbitu beekahoo wala garee teenna rabbitu beekahoo. Magaalaa tiyyaa gadab gadee dooga daamsi dheeduu didee gadab gadee dooga daamsi dheeduu didee. Magaalaa kiyyaa kiyya garaa maaqu xiina beekuu didee tuman dirraa tuuma ni nan baasaa sirraa. Dimbilaalii tiyyaa kumbu kumbuu yaa kumboo dhagaa boorranii kumbu kumbuu yaa kumboo dhagaa boorranii. Waan ofiitii yahoo kumbul jedhaa kottu sababa loowwanii kumbul jedhaa kottu sababa loowwanii. Magaalaa kiyyaa magaala lookoma gaala lookisa oo magaala lookoma gaala lookisa. Magaalaa kiyyaa si komandoo jetti oolumaan dhaadatti akkam jirtaan jetti oolumaa gaafatti natti rareessaami tina boochiisa oo. Waan ofiitii yahoo birra birraa maana kee jalaan bubbisa birra birraa maana kee jalaan bubbisa. Waan ofiitii yahoo narratti hin jaalaatiin naadaraa guddisaa narratti hin jaalaatiin naadaraa guddisaa. Magaalaa kiyyaa akkanaan baatuuga raa ilaaltuu karraa akkanaan baatuuga raa ilaaltuu karraa. Maamiyoo kiyya oo si bira oolaa kaamu koomnee narraa tuman dirraa tuuma ni nan baasaa sirraa. Dimbilaalii tiyyaa Oromiyaa biyya Aadamii daararaa Oromiyaa biyya Aadamii daararaa. Waan ofiitii yahoo bubbettinaa ergi xaalayaa jaalalaa bubbettinaa ergi xaalayaa jaalalaa. Magaalaa kiyyaa haimiqanyaa fuulu maan dhaqii gubadhu haimiqanyaa fuulu maan dhaqii gubadhu. Maamadii kiyya hoo sabbe intaalaana dhiijedhii dubbadhu sabbe intaalaana dhiijedhii dubbadhu. Ee Rabbi sheeshe. Waan ofiitii yahoo ilillisoo yaabii shaana daabbii garraa ilillisoo yaabii shaana daabbii garraa. Waan ofiitii yoo ati nariifatta ansin baanee dharraa ati nariifatta ansin baanee dharraa. Waan ofii kiyya'oo ka warra kennaaqu lubuun barreessaa qabaa ka warra kennaaqu lubuun barreessaa qabaa. Waan ofii kiyya'oo maltu badee maali maal balleessaa qabaa maltu badee maali maal balleessaa qabaa. Dembilaaliitiyaa talbaa facaasee ta'a halbaa facaasee dharruun talbaa facaasee ta'a halbaa facaasee dharruun. Waan ofiitii yahoo akkasi jaaladhuufu eema beekaa warruu akkanan baatu akka ijaan wal garruu. Waan ofii kiyya'oo waan ofii kiyya'oo safa safaa fiima daara gaalaatiyoo safa safaa fiima daara gaalaatiyoo. Waan ofii kiyya'oo wajjin galaa isha akkiin bareedaatiyoo wajjin galaa isha akkiin bareedaatiyoo. Waan ofii kiyya'oo tumantirraa tuuma ni nan baasaa sirraa ka shurrubbaan hanga akkamsii ta'u. Dembilaaliitiyaa tole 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 yaa jaatanii jechi tole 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 yaa jaatanii. Waan ofiitii yoo wajjin galaa yoo nu hudaa darbuu baatanii wajjin galaa yoo nu hudaa darbuu baatanii. Waan ofiitii yoo damasa kaalaaku teemiree dheeda'oo damasa kaalaaku teemiree dheeda'oo. Waan ofiitii yoo walagaree kenna rabbitu beeka'oo walagaree teenna rabbitu beeka'oo. Waan ofiitii yoo odolchi deedee of odolchi deedee miree odolchi deedee of odolchi deedee miree. Yaa galaanaati yaa waliin dhabnuu yoo rahabbii waliinuu hiree waliin dhabnuu yoo rahabbii waliinuu hiree. Waan ofii kiyya'oo maltu maqaa saafe jaakettaa kiyyatti maltu maqaa saafe jaakettaa kiyyatti. Waan ofii kiyya'oo beenan gallaa beena hin gallaa biyyatti beenan gallaa beena hin gallaa biyyatti. Galaaniitiyaa ormi sanaa taalee jidda deemaa lafoo ormi sanaa taalee jidda deemaa lafoo. Waan ofiitii yahoo edha manaa baambuu fuulee barriitee afoo edha manaa baambuu fuulee barriitee afoo. Waan ofiitii yahoo umar sanaa xaalee gobba deemaa lafoo umar sanaa xaalee gobba deemaa lafoo. Waan ofiitii yahoo kottu gorii kottu si bulchaanillee zawiyyatu jira maana kennaa afoo. Dembilaaliitiyaa gama baroodeega maala oolaa hullee gamana ooleega hamaa baroodaa hullee. Waan ofiitii yoo jaza qabdii zaawii yaa wajjin nu bullee jaza qabdii zaawii yaa wajjin nu bullee. Sagalee jijjiiraa fi amma jijjiiraa. Manni kunuunti nurraa Eemee koo ila baalee gololchaa kana baalee gololchaa Baalee gololchaa. Ni nuti banan. Sagalee jijjiirii. Sagalee jijjiirii. Bakka waliin taane yaada deebooyoo bakka waliin taane yaada deebooyoo. Sagalee jijjiirii. Sagalee taan hin taphadhu baalee gololchaa. Sagalee taan hin taphadhu amma kanaan taphatamee waan dhumeef ka biraatti hin taphadhuuf. Sabboontu sagalee keetiin irra kaa'ee fi maammasirra haa qabu. Sagalee duratti yookaan tabiraati. Ani hin beeku dhugaa rabbi. Ani sagalee Umar Suleeman kareef sirbeessan yoo namni sirbe jalaa qabe malee hin beeku. Shankooraati hoo odaana geellee gabaa shankooraati hoo. Kanaan. Tiya magaalaa shurraaba booraati hoo tiya magaalaa shurraaba booraati hoo. Akkasi Maali sagalee kanaan taphadhu. Itti qabi baalegi. Walaal waalaal jetta waayita roobee galtu. Walaal waalaal jetta waayita roobee galtu. Walaallee alaabte naanaa martu. Walaallee tootee alaabte naanaa martu. Jini bahee ji'arraan addeessi bahee. Jini bahee ji'arraan addeessi bahee. Kayin gallaa sa'aatiin 8 gahee. Kayin gallaa sa'aatiin 8 gahee. Gilaamatu adeho maala gilaamatu adeho. Tungoomiti yagaree matee yadeho. Tungoomiti yagaree matee yadeho. Sheekota sheekota taa'ulee kaagaraa sheekota lee.